bu'e baddaa gaara laggeenni hurursa akkam nagaa jirtu nageenyatu dursa waa fideesiif dhufe na dhaga'i obbola anoo hin dheeressu diqqoma utaala mul'ata kee dhugoomsuuf gaafa deemsa jalqabdu gatii itti baaftu malee galma kee hin qaqqabdu karaan isaa fagoodha adeemsi isaa jabaadha milkii aarsaadhaan malee hin argattu gabaadha galaan baadhattee baate karatti sirkaadhuma aduun saafaasi gubayaan dorroo baasituma aanan serkaa ittita ni saama okoleen kee galmi sirraa fagaataa ni laafama okoleen kee garaan sitti xataa beelaaf dheebuun si waada bineensi garagaraa si soorachuuf sitti gaada gaararraa mucucaatta gad si harkisa guulli qaamni kee ni dhaamuta sitti xoollaga fuulli gufuudhaan sakaalamta lagni illee sitti guuta tarii galma kee hanqattee atiyyoo itti duuta dukkanaamaa keessatti dungoon si jalaa dhaama gaafas maatii fi firri maqaa biraan si waama namarraa adda baatee gungumta akka raatu kophaa ofiin dubbattee kaayoof taata maraattu firri gaafa bal'innaa mana keetii shubbisu tarii gaafsan ammoo yaadateetuu sin dubbisu ilaa deemsa kaayootiin garaan kee osoo gubatu ummata guutuu keessaa dhabda kan si hubatu edaan naman qabu jettee toof gaafatta fira afaaniif gochaa gaafas adda baafatta egaa nama koo akkuma biddeen ibiddaan bilcheeffamuu gidiraa darban malee namummaan hin horatamu biyyi lafaa qorumsaana dhageessaa yaa tiru kaayoon aarsaan maletti galma ga'uun jiru iyyan sitti dubbadhaa gurra duuchattee rafini sodaa wareega baasuu galma kee hin hafini miila duratti malee duubatti hin butatini abdii wadaroo miti gonkumaan kutatini bakka yaadde qaqqabuuf obsa guddaa qabaadhu fedha rabbii ni milkoofta kaayoo keetti jabaadhu geessaa walaloo annaa'if umarii waan na dhageeffattaniif hedduu galatooma hanga qophii biraatiif walitti deebinutti waa maraan durooma wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh